gatii gantummaa keetii hin dhabin. Osoon baay'ee si jaaladhu jaalala koo qottee awwaaltee garuu jaalala dhugaaf sobaa maaf addaan baafachuu wallaaltee. Badii meeqaan siif irratti ari'an gorsa hiriyaa koo dhaga'uu didee osoon hangam takka si jaaladhuun jaalalli kee godaanni sanatti fide. Yooni yaadatta ta'e garuu yeroon jaalala keen cabe osoon hangam takka si jaaladhuun barsumarraa jaalala dhabe. Gaafa waadaa anaaf galtu afaan kee damma gootee jaalala soba daangaa hin qabneen onnee koo qulqulluu mootee. Ani dhugaadha jedheen waadaa jaalalaa siif seenee garuu osoo oolee hin buliin bar jaalalli keenya masheene. Garuu osoo oolee hin buliin bar jaalalli keenya masheene. Anis abdiin sirraa dhabe jaalala kees dhiisuun filee jaalala dhugaa nama jaalachuus an jaalaluma keerratti anjiilee. Jaalalli dhugaa babbadeera jara keenya hunduu nama madeessuu fiigaa. Onneen namoota baay'ee jaalala sobaatiin machaa'ee madaa'ee dhiigaa. Onneen namoota baay'ee jaalala sobaatiin machaa'ee madaa'ee dhiigaa. Maqaa jaalala keef jedheen hiriyaa koo meeqa ganee dhugumaan na jaalatta jedheen onnee koo qulqulluu siif banee. Utuun akkam si jaaladhu waadaa koo kan jaalalaa cabsitee waan hunduma dagattee anaan nama nan beekne taate. Guddaa galatoomi garuu anilleen sin abaaru kana caalaa. Naanoodduus naanooduu baattus maal yoo takkuma na dubbiste hanga jaalala obbolaa. Waan aggamtu hundumaa gaarii malee hamaa hin qabini. Waan hunduma caalaa gatii gantummaa keetii hin dhabini. Waan hunduma caalaa gatii gantummaa keetii hin dhabini.